Galaanni darbuuf kaatu kofalchiisaas nyaata. Namni yeroof si jaalatu booda si galaafata. Nama kijibaan bishaan qulqulluu si obaaserra nama dhugaa sitti dubbatee dheebuun si galaafate wayya. Ilaame akka gootu nama takka yoo onneen kee dhugaan jaalate haga jaallattu san muraasa malee hundatti himin sababni isaas ati isaaf jecha miidhamuu kee barraan luka mataatti si xaragata waan ta'eef. Akka ati jette ta'ee jiraachuu hin danda'u garuu of ta'ee jiraachuu nan danda'a. Maaliif yoo jette an duraayyuu sin ganne jaalala koo sin hubanne dawaa taatee nan fayyifne summii taatee nan ajjeefne ati sila naaf maali? Kophaa filachuun kiyya nama na jaalatu dhabee miti. Onneen nama biraa ittiin jaalladhu hin qabu waan ta'eef namni jireenya dhugaa barbaadu galmi onnee isaa nam tokko qofaaf ta'uu qaba. Namoota nan jaallanne dhabus homaa natti hin fakkaatu. Nama ofii kiyyaa jaalladhu meeqa dhabeen jiraachaa jira waan ta'eef.